bilisummaa Oromoo WBN godina Gujii lixaa aanaa galaanaa keessatti diina du'aa fi madoon adabe. Hagayya 2023 irree fi gaachanni uummata Oromoo WBN zoonii kibbaa Koonyaan Gujii lixaa aanaa galaanaa ganda hirgaansaatti keessatti waaree booda sa'a 10 irratti waraana faashistii PP irratti tarkaanfii laaleessaa fudhateen hedduu du'aa fi madoon adabee jira. Tarkaanfii kanaan bulchaa gandaa tokkoo fi bulchiinsaaf nageenya gandichaa dhuunfachuun barnoota kennee fi qe'eetti kan deebise yoo ta'u, gama meeshaatiin qawwee keemmi 8 diina irraa hiikuun galii dantaa qabsoo bilisummaa Oromoof oolchee jira. Godina Harargee Baha magaalaa Hararii aanaa Shankoorii ganda bineensoo bakka jedhamu keessatti guyyaa har'aa gayya 2023 uummata nagaan jiraataa jiru waraana bilisummaa Oromoo deeggartan jechuudhaan namoota jireenya isaa malee siyaasaa kamiyyuu keessaa harka hin qabne waraana bilisummaa Oromoo deeggarta jechuudhaan hidhan. Namni kun maqaan isaa Ramzii Taajuu kan jedhamu akkasumas guyyaa kaleessaa gayya 19/2023 magaaluma kana keessatti ganduma kana keessa dargaggoo tokko kan maqaan isaa Falmataa Abdoo nama jedhamu humni waraana PP guyyaa keessaa sa'aatii 7 dhufanii qabanii mana hidhaatti darbanii jiru. Haalli kun jabaatee itti fufee jira jedhan jiraattonni. Baankii Misooma Itoophiyaa hojjettoota baankii sabaan qoqqooduu fi gahee malu kennuu dhabuun baankicha keessatti hojii malaammaltummaa babal'isaa akka jiru sanaanni keessoo baankichaatii bahee ni mul'isa. Sirni baankii kanaa yeroo kam akka sirreeffamuu fi hojjettoonni muuxannoo hojii fi barnoota isaaniitiin yoom madaalamanii qaccaramuu danda'u jechuun gaafii yeroo baa'ee keessoo baankichaatii kee deebii dhabeedha. Ramaddii tibbanaatiin dhalattoonni sabaan Amaaraa dandeettii fi muuxannoo hojii tokko malee kutaa hojii ijootti ramadamuu isaanii ragaan keessoo baankichaa ni mul'isa. Baankiin Misooma Itoophiyaa hojjettoota haaraa 1,000 ol kafaltii olaanaadhaan sadarkaa olaanaa irratti gita hojii isaaniif hin malleen ramadee jiraachuu maddeen himan. Dhalattoonni Amaaraa irra caalaan isaanii kutaalee hojii liqii keessatti sadarkaa daayirekteeraa itti gaafatamaa kutaa fi hoogganaa garee ta'anii ramadamanii jiru. Kutaaleen hojii ijoo saba tokkoon qabamuun haqa dhabuu hojii liqaa fi sharafa alaa baankichaa ramadii hojjettoota keessoo irraa eegala jedha sanadni. Hojjettoonni sabaan Amaaraa sadarkaa gadi aanatti ramadamee jiraachuu dhabuun isaa ramaddiin kun haqa kan hin qabnee fi loogiin kan qabu ta'uu agarsiisa jechuun maddeen himan. Dhalattoonni Amaaraa haqa malee sadarkaa hoggansaa fi hoggansa olaanaa irraa kallattiin gara muummee fi hoggonaa gareetti guddachuun sadarkaa itti gaafatamaa kutaatti kan ramadaman yoo ta'u, hojjetaan sadarkaa qondaalaa olaanaa muummee hoggonaa garee itti gaafatamaa kutaa irraa sadarkaa daayirekteeraattis ramadamanii jiru. Akka ragaan baankicha keessaa bahe mul'isutti hojjetaan saba biroo osoo keessa hin makamin dhalattoota sabaan Amaaraa ta'an qofa daayirekteerummaan kan hojjetan Firehiwot Kasaa, Yeneew Gizaaw, Masarat Ilaahuun, Warquu Faradaa fi Tigisti Wadaajoo fa'a akka fakkeenyaatti kaafamanii jiru. Koreen komii hojjettoota walabaatee hundeeffame sirnaan qoratee murtee barbaachisaa ta'e kennuu hin jiru jechuun hojjettoonni komii qaban eeranii jiru. Haroomsi Baankii Misooma Itoophiyaa qabxii muuxannoo hojii dandeettii fi raawwii osoo hin taane saba amantii fi niturkiidhaan jechuun maddeen himan. Kanaaf hojiin baankichaa guutuun sirna seeraa fi hojii diriirsuun osoo hin taane sobaa fi oduun akkasumas hojjettoota yakkaan shakkamanii fi ga'umsa hin qabneen hoogganamaa akka jiru maddeen himan. Kana malees baankii misooma Itoophiyaatiin deeggarsa naannoo tokko qofa irratti kan xiyyeeffate waan ta'eef kun sabaa fi sablammoota Itoophiyaatiif haqaan akka hojjetaa hin jirre amma dura gabaasuun keenya ni yaadatama. Baankichi buqqaatota naannoo Amaaraa irraa buqqaaniif karaa damee Baardaarii fi Gondariin deeggarsa yoo taasisu buqqaatota naannoo Oromiyaa Wallaggaa fi Hongee godina Booranaa mudateef deeggarsa taasisuu dideera. Loogiin sabummaa baankicha keessatti hidda gadi fageeffachuu kan mul'isu sanaanni kun Ambaasaaddarri baankichaa osoo hin hafin dhalataa saba Amaaraa akka ta'e ibsa. Walumaa galatti baankiin misooma Itoophiyaa tajaajila haqummaa fi walqixxummaan kennaa kan jiru osoo hin taane alseerummaan dagaagaa jira jechuun sanaanni kun eeree jira.